Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Thumma amma ba'd. Obboleen, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dhaamsa gartee yeroodha, dhaamsa amma nu barbaachisu walii dabarsina. Sunis maali jennaan, guyyootii kabajamtuu, guyyootii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kabajee sadarkaa itti godhe keessa seenna guyyaa borii, yoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa je'e jechuu. Guyyaan arraan tanaa akka hijiraatti Dhulqicdaa 29. Boru immoo 30 tahuun mala, takkaahu Dhilhijjaan, baatiin Dhilhijjaa boru eegaluun malaa jechuu. Kanarra dhaabbannee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam wantoota isaan nuuf dhaamaniitu jira. Guyyootii kurnan kana keessa wantoota dalagamuutu jira. Jalqabarraa kaasee wantoota gartee amma boru ganamarraa dalagamuun barbaachisaadha wal yaadachiifna. Sunis maali jennaan, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa Ummu Salamaan gabaastu keessatti, Ummul Mu'miniina, ummaan teenya Ummu Salamaan akkana jetti duba: ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana jechuun dhagahee: "Idhaa ra'aytum hilaala dhilhijjati", hoggani fi baatii Dhilhijjaa seentanii, hoggani fi baatii agartan, ji'a isii agartanii, Dhilhijjaa 1 jettanii eegaltan, "wa araada ahadukum an yudahi", tokkoon keessan barbaade qalmaya gartee yeroo iiddi geesse namni isinirraa qaluu dandahee qalmaataaf qophii tehe, "wa araada ahadukum an yudahi", tokkoon keessan qalmaata san Rabbiidhaaf subhaanahu wa ta'aalaa godhuu barbaade, "falyumsik min sha'rihi wa an adfaarihi", haa of dhoorku rifeensa isaatirraa fi akkasuma immoo qeensa isaa ofirraa muruurraa, ofirraa guuruu, akkasuma immoo rifeensa isaa ifirraa cururraa haa of dhoorku. Yoom? "Idhaa ra'aytum hilaala dhilhijjati", hogganii fi baatii Dhilhijjaa seentan, Dhulqeedaa xumurtanii hogga Dhilhijjaa seentan, tokkoon keessan immoo udhiyyaa qaluu yoo barbaade, tokkoon keessan rifeensa ofirraa ciruu akkasuma immoo qeensa ofirraa guuruurraa haa fagaatu jaa. Rifeensi gaa rifeensa dhohotanii ciratanii fi akkasuma immoo kan nama bira ciratanis hunda hammata waan ta'eef, obboleeyyan kiyya, wanni gartee kurnan kana keessa jalqabarraa kaasee dalaynu yoo jiraate, borurraa namni gartee udhiyyaa qaluu barbaade rifeensa isaatii fi qeensa gartee kan miilaatis kan harkaatis ofirraa muruu dhiisuu qaba. Akkana insha Allahu ta'ala kurnan barakaatu as deema. Boru eegaluu deemna, yoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kan barbaadu tahe. Guyyootiin kurnan kun caalmayna isiin qabdu insha Allah bal'inaan walirraa irraa dubbannaa, irraa wal yaadachiifna. Kurnan kuni kurnan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ittiin kakate. Duba obboleeyyan kiyya, maal je'ee? "Wal fajri", yeroo fajrii subii saniin kakadhe, "walayaalin ashir", ammallee halkawwan 10 saniin kakadhe jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ay layaalii Dhilhijja, guyyootii kurnan Dhilhijjaatiin kakadhe jaa. Rabbiin immoo waan tokko nu kakate, uumaa isaatiin nu kakatu, Rabbiin maal nu garsiisa? Guddina waan sanii, sadarkaa waan sanii nu garsiisa. Duba obboleeyyan kiyya, Rabbiin itti kakate guyyootii kurnan kana caalmee isii keessa jirtu jechuu. Insha Allahu ta'ala caalmee kurnan kana viidiyoo itti aantu keessatti wajjin laalla. Obboleeyyan kiyya, kurnan kabajamtuu seennuu jirra. Wanni gartee nu hundarraa hin dhokanne, nuti hundinuu dilaawoodha, nuti hundinuu dilii qabna. Kuni abbaa fedherraa hin dhokatu. Kuni gartee nu hunda, ilmaan Aadam hundaatu dilaawoodha. Towbachuudhaaf haa qophooynu. Guyyootii kurnan kana Rabbii jaalachiisuudhaaf gama Rabbii deebi'uudhaan towbaadhaan haa simannu. Yaa nama gartee Rabbiin dandeettii sii kenne, guyyootii kurnan kana keessa qalmayaatu Rabbiidhaaf subhaanahu wa ta'ala godhama guyyaa iida Arafaa san jechuu. Qalmaya san godhuudhaaf immoo sunnaan jabduun borurraa kaasee qeensa keetii fi rifeensa kee muruurraa fagaachuu, ofirratti dhiisuudhaatu nurraa barbaachisa. Qalmeeyni hogga Rabbiidhaaf dhiyeeffamu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal ja'a? "Lan yanaala Allaha luhuumuhaa", afwan, "lan yanaala Allaha luhuumuhaa walaa dimaa'uhaa", Rabbii subhaanahu wa ta'ala qalmee isin qaltan kana waa foon isa bira hin gahu, dhiinilleen gartee Rabbiidhaaf Rabbii bira gahee dhiigaa fi fooni Rabbii bira hin gahu. Wanni Rabbii bira gahu "walaakin yanaaluhu taqwaa minkum", sodaa Rabbii ka isin irra dhaabbattanii gootan, ajaja Rabbii gootan santu Rabbii bira gaha nun jaadu. Obboleeyyan kiyya, ibaadaa guyyootii kurnan kana keessa dalagamtullee insha Allah viidiyoo itti aantutti wajjin laalla. Yaa nama Rabbiin dandeettii sii kenne qalmaata godhuu dandeessu, insha Allah borurraa kaasii sunnaa tana jiraachisi. هذا وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.